جنتا لفرا لكامل أممني كيايا بيتو روميا إركب عيمي تلفي مكاني سولو لا في دري هروفي لكنين إجانو بوبستا أدكي بريني gaarii argatu ummanni Oromoo hundumtuu diina isaa Waaqayyo sarraa fageessu jaalala sattaan dhiyeessu ani badee Waaqayyo isaa ooshu walitti isaa jaalatu Oromoon afaan tokko dubbata aadaa tokko qaba safuu tokko qaba duudhaa tokko qaba isuma nuufaa itichu dargaggeeyyi keenya lafoo dhufii keenya minaan fuuldura keenya asheete jiru nagaan nu haasoru mana barumsaa baname kana nagaan ijoollee keenya baratanii haa galani Berraan falchi ani jene waaqnaa jedhu ani jene malkaanaa jedhu ani jene tulluunaa jedhu ani jene abkeenaa jedhu akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya egaa guyyaa har'aa giddu gala aadaa Oromootti kan nuti argamnu sababni nuti asitti argamneefis egaa akkuma duuba kootti ilaalaa jirtanii kabajni ayyaana Goobeef Shinooyyee asitti adeemsifamaati agarsiisni aadaa Goobeef Shinooyyee agarsiifamaati kan inni jiru kunis immoo egaa hagayya 16 irraa jalqabee akka aadaa Oromootti yeroo hundumaa kan adeemsifamudha akka magaalaa Finfinneetti immoo yeroo arfaffaaf yookiin marsa arfaffaaf kaarnivaalli Shinooyyee Goobee adeemsifamaati kan inni jiru egaan akkuma beekamu aadaan Oromoo gosa garaagaraati kan inni jiru sirnoonni akkasii kun aadaan Shinooyyee Goobee kun immoo egaa ayyaana Irreechaan dura dursanii hagayya 16 irraa jalqabee kan adeemsifamu yommuu ta'u kunis egaa Shinooyyee yommuu jennu shamarran hin heerumii yookiin gaa'elan dhaabbatanii kan isaan aadaa kana calaqqisiisuuf mirga isaanii ittiin mul'ifachuudhaaf eenyummaa isaanii ittiin calaqqisiisuuf adeemsisan yommuu ta'u kunis egaa Shinooyyee qaammee yaa masqalooyyee jechuun hagayya 15 qaammeen hin galin dura jalqabee haga jala bultii ayyaana Irreechaatti kan adeemsifamu yommuu ta'u egaa guyyaa har'aas cufiinsa isaas adeemsifamaati kan inni jiru goobeenis akkuma kana egaa kan dargaggoota yookaan immoo qeerroowwan dhiiraan taphatamu yommuu ta'u kunis egaa ayyaana Irreechaa utuun kabajamiin dura hagayyuma 16 irraa jalqabee akkuma aadaa Shinooyyee kan adeemsifamu yommuu ta'u egaa dargaggoonni kun aadaa isaanii eenyummaa isaanii kan ittiin calaqqisiifatan sirboota garaagaraa jechuudhaan egaa magaalaa Finfinnee keessa naanna'uudhaan kan isaan feestivaala kana agarsiisaa jiranidha. Egaa akkuma argitan duuba kiyyatti durboonnis ta'ee dhiironni yookiin dargaggoonni
aadaa kana calaqqisiisuu irratti kan isaan argamanii meegaa kanneen keessaa shamarraniif dargaggeen kana keessaa filuudhaan wanta isaanitti dhaga'ame maal akka ta'e illee isin biraan geenya waliin tura. Kanaafuu iddoo kanatti baay'een gammadee jira. Baga waliin geenye baga tiisin geenye jira. Akka aadaa keenyatti baay'iseen beeku garuu akkan beekutti mooraadhaaf akka arguufuu fi zee taphattu mooraa kana kennuuf akka waan deemu. Festivalli wantoota darban sananiif bifa festivaalaatiin gaggeeffamaa ture kun har'a kaarnivaalatti ol guddifatee tiratee sadarkaa kana ga'us bu'aa ba'iiwwan hedduu keessa darbeera. Seenaa tokko dhalootaaf fakaa'uuf san keessatti aarsaawwan kaffalaman hunda kaffallee qeerroon qarreen duudhaa fi aadaa uummata Oromoo magaalaa isaa keessaa dhabamee ture iddoo isaatti deebisuun kabaja toruun akkaataa kanaan kabajuu keenyatti dhalootaaf seenaa hin darbine keenya darbuu keessatti abbaa seenaa waan taataniif baga gammaddan baga gammadne jechuun barbaada. Benkuni buqqifana benkuni buqqifan gugudaya edu metitino guddifan shinoye ashinoye kameya maskalo sayana ya sayana dadarbaf karayana jenne sirbin. Kaarnivaalli goobee fi shinooyyee kun kaayyoowwan gurguddaa sadii of keessatti qaba. Inni jalqabaa duudhaa fi aadaawwan uummata Oromoo qe'eerraa baqatanii fi irraanfataman qe'eetti deebisnee ulfina isaatti torree iddoo isaatti deebisnee sirni kabaja birraa uummata Oromoo kun sadarkaa biyyaatti fudhatama argateetu wanna addunyaan Itoophiyaan akkaataa kanaan bara haaraa simatti jedhee dubbachuu danda'u addunyaaf ol kaa'uu danda'u. Inni lammaffaan sirni kun akkuma sirnoota beekamtii argatanii sadarkaa biyyaatti kabajaman akkuma Irreechaa yuuneeskootti galmaa'ee madda turizimii ta'uun sadarkaa biyyaatti faayidaa irraa argachuu qabnu akka argannuuf taasisuu danda'u. Sadaffaan qeerroon qarreen ija biyya kanaati. Nuti siyaasaan alatti aadaa keenya bu'uura godhannee waltajjiitti wal arginee aadaa keenya afaan keenya duudhaa keenya muuxannoo iddootti wal dabarsuu dandeenyu tokko sadarkaa biyyaatti uummachuudha. Sirni kun kallattiidhaan qeerroo fi qarreen ilaallata waan ta'eef ijaarsa biyyaa keessattis immoo qeerroo fi qarreen gahee guddaa qaban waan ta'eef carraa qeerroo fi qarreen kun itti wal arguu danda'u sadarkaa Oromiyaatti qofa osoo hin taane sadarkaa Itoophiyaatti qofa osoo hin taane sadarkaa Afrikaatti carraa dargaggoonni Afrikaatti wal arganii muuxannoo itti wal jijjiiruu danda'an gochuudha kaayyoon keenya inni biraa jechuudha.
egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin daawwannaa nuni aadaaf shinooyyee fi goobee irratti gochaa jirru akkuma itti fufeetti kan inni jiru kunis egaa qopheessummaa biiroo aadaaf turizimii oromiyaa fi boraatii maltiimiidiyaa piroomoshiniin kan qophaa'u yommuu ta'u marsaa arfaffaaf baranas adeemsifamaati kan inni jiru guyyaa irraa immoo cufiinsi sagantaa kanaa adeemsifamaati kan inni jiru nunis egaa asitti argamuudhaan waan asitti taasifamaa jiru qophiiwwan asitti adeemsifaman sirboota garaagaraa akkasumas waltajjiirraa qophiin garaagaraa adeemsifamaati kan inni jiru immoo kana hordofuudhaan simbira gahaati kan inni jiru egaa bukkee gootti shamarreen tokko ni argamti egaa aadaa shinooyyee ilaalchisee gaaffii tokko isheen gaafadha nu waliin tura. guyyaa har'aa egaa sirni kaarnivaala goobeef shinooyyee adeemsifamaati kan inni jiru kunis egaa akka oromiyaatti yeroo arfaffaadhaaf marsaa arfaffaadhaaf barana adeemsifameeti kan inni jiru hagayya 16 irraa kaasee sirni aadaa agarsiisa goobeef shinooyyee adeemsifamee guyyaa har'aa immoo cufiinsa isaa irratti kan itti argamtani mee akkam ture turtiin guyyoonni isin asitti agarsiisaa turtan maal fakkaata ture? Baay'ee namatti tola baay'ee nama gammachiisa baay'ee namatti tola nama gammachiisa. Haala ho'aa fi haala bareedaadhaan baay'ee kabajna jechuudha. Tole egaa mee eessatti agarsiistanii egaa irra guddammoo handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessatti Oromoon aadaa isaa akkatti sirna kanaan calaqqisiisee birmadummaadhaan bilisummaadhaan yeroo gara barbaadetti socho'u mee maaltu sitti dhaga'ama? Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jidduu kana jechuun magaalaa kana keessatti aadaa fi duudhaa keenya akkasitti kabajnee tona jechuudha. Ana garuu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jechuudha. Tole egaa yeroo shinooyyee kana agarsiistan yookaan yeroo sirbitan naannoftanii sirboota garaagaraati kan isin taphachaa turtanii argaan ture mee sirboota haasaa turte keessaa? Do'aan hin jiru biyya keenya yartuun hin jirtu. Do'aan hin jiru biyya keenya yartuun hin jirtu. Aleele aleele Oromoo aleele goota koo baabiyyaa goota koo ergaana ni qabu shamarran warri nuti kan fudhannee maanguddoota yookaan haadholii keenya akaakolii keenya irraa waan ta'eef ijoolleen amma jirru kun immoo dargaggoon amma jirru kun immoo haala gaariidhaan haala bareedaa ta'een jechuudha. Egaa immoo iddoo kanatti akka wal geenyu dhiichisaati sirbaati miidhagnee caalmadhaan miidhagnee dhufnee akka aadaa keenya calaqqisiisnu jarreenis immoo amma warreen irreechis gahaa jira irreechis immoo nu biratti bishooftutti kabajama waan ta'eef haala bareedaadhaan isinis yoo dhuftan haala bareedaadhaan isin simachuudhaaf qophiirra jira jechuudha. Aadaa Oromoo keessatti goobee fi shinooyyeen sirriitti waan aadaa guddaa qabudha. Waan sirriitti beekamaadha jechuudha. Aadaa keessatti Oromoodhaaf goobee fi shinooyyeen waggaa keessatti gizee tokko gaggeeffama waan ta'eef baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Har'a ammoo haala addaatiin kabajaa jirra. Yaa dureessa koo argee la dureessa koo mashmuula bineensa nyaataa bineensa mannaa anasii wayyaa isa kanatu sirbama. Innaa yeroo mana abbaa nama sanii dhaqan gizee dhaqamu jechuudha. Amma fakkeenya yaa maskalii hoggaadhaan dhufa ijoollee jechaa deemnaa jechuudha. Achumaan hoo barrii bira gee yaa maasa kaala mubanii yaa gooftaa qeelaala jecha maatuma isa keessaa kun isa tokko jechuudha. Goobeen hoggaadhanii kan dhufanii bakka kanatti giddugala aadaa Oromoo kanatti ol ga'anii Sesi banan biya-biya rakan fans taphatanii. Doi birchurra marzee feqeerroo yaa'ee jenne dhiichisaa turre. Do'aan hin jiru biyya keenya yartuun hin jirtu. Do'aan hin jiru biyya keenya yartuun hin jirtu. Aleele Oromoo aadaa kiyya kana ibsuudhaaf baay'ee wayin gammada. Aadaa ofitti boonu aadaa qabdu san hammuma dandeessu baastee mul'isuudha. Shamarran hin heerumne sirba baay'inaan inna waan sirraan eeggamne osoo hin ta'in waan shamarran sanirraa eeggamuun ofisa
Tole bareeda gamee ayyaana irreechaaf akkamitti qophoofte? Ayyaana irreechaaf baay'ee hawwii fi gammachuu guddaadhaan eegaanii jira. Na biitti keenya nagaan nu haa taatu. Ijoolleen keenyas waaqni nu haa eegu nagaadhaan nu haa qaqqabsiisu. Gammachuu guddaadhaan eegaanii jira. Hawaasa biratti nuti bulchiinsa magaalaa Bishooftuurraa kaanii hanga geenyutti bakkee bakkeetti dhaabbannee sirbaatti turre. Hawaasni maanguddoonni gurguddoon illee ka'anii nu wajjin dhiichisanii nu eebbisaa turani. Ergaas Finfinnee geenyees immoo bakkee adda addaa deemnee sirbaa turre haala ho'aa fi haala bareedaa ta'een jechuudha. Hanga ammatti kan kabajaa turre. Egeree immoo kan kana caalmaadhaan kabajnaa jechuudha. Gaalee konkolaataadhaafis ni gargaara. Qabachuudhaafis innaa qolatan jala qabachuudhaafis ni gargaara. Lammaffaa immoo paawuriidhaan kan akkasii kennuuf rukuttaadhaaf nu gargaaru. Guyyaa masqalaa fi irreecha hedduutti masqalli guyyaa booqaa itti gannarraa gara birraatti baanudha. Guyyaa gammachuudha keessattiyyuu guyyaa addaati. Akkasumas irreechis mooyyuu irreechis booqaa birraa dhaabanii baga booqaa gannaatti gara birraatti baatanii kan itti kabajamudha. Lamaan iyyuu baay'ee namatti tola. Jidduu kana keessa qaamirraa qabee hanga irreechatti qeerroonni akkuma jiruun qarreenis akkuma jirtuun guyyaa itti bashannanidha jechuudha keessatti. Egaa ayyaana irreechaatii fi haalli nuti qophii isaarra jirru hin dubbanna yoo jenne isa afaan hin dubbannu irraa isa keessa keenyaatu baay'ee caala. Irreecha jechuun nuyi fi akkamitti gaafan ibsuu fedhu baay'ee natti ulfaata. Maaliif ani irreecha gaafa jedhamu baay'een gammada. Qophii haala adda ta'een itti adeemuun barbaada. Yaa'oo irreechaaf irreeffanna wanta jedhamuuf irreeffannaaf baanee yeroo itti hororsadeetti taatee ta'e san yaadadhu. Irra garuu uummanni keenya haala kanaan yaa'e irreeffannaan osoo irreeffannaan hin geenye qophii irreeffannaaf amma kana qophii geggeessu gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa qophiin goobeef shinooyyee yookaan kaarnivaaliif goobeef shinooyyee egaa akkuma beekamu kabajameeti kan inni jiru. Guyyaa har'aas immoo cufiinsi sagantaa kanaa giddugala aadaa Oromoo magaalaa Finfinneetti argamu keessatti adeemsifamutti kan inni jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kaarnivaalii aadaa goobeef shinooyyee giddugala aadaa Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti argamutti cufiinsi isaa adeemsifameeti kan inni jiru. Egaa sirni kun sirna bareedaa fo'aa ta'een shamarranii fi dargaggootiin uffata aadaa uffatanii miidhaganii bareedanii sirna ho'aa ta'een kabajanii kan isaan jiranii. Sirni gubaallee raawwatameeti kan inni jiru. Egaan asitti argamnee sirna bareedaa ho'aa ta'e kanarratti argamuu keenyatti nunillee akka televezyiinii waaltaatti gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya aadaan Oromoo hedduudha lakkaawamee hin dhumu. Aadaawwan Oromoo keessaa immoo goobeef shinooyyeen isaan amma argitan kanaadha. Egaa sirnoonni akkasii kun aadaan Oromoo egaa bareedaan kuni akkuma sirna gadaa fi ayyaana irreechaa galmee UNESCO irratti akka galmaa'uudhaaf akka sadarkaa idil addunyaatti beekamuudhaaf dargaggoonni kun egaa gumaacha isaan taasisaa jiranii gumaacha olaanaadha. Sababiin isaas sirnoota darban keessatti aadaa Oromoo akkatti handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessatti kabajaa turuuti afaan Oromoo dubbachuun illee yeroo itti cimu ture. Egaa haala ho'aa ta'een aadaan Oromoo magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti sirnoota garaagaraatiin mul'ifamaati kan inni jiru. Egaa yaaddeebiin hawaasa bukkee jirus baay'ee bareedaadha. Uummanni Oromoo aadaa bareedaa akkasii qabu kana eegee bareechee kunuunsee dhalootatti dabarsuudhaaf egaa imaanaa guddaati irra jira jedheeti kan inni yaadu. Kana keessatti immoo egaa dargaggoonnii fi shamarran kun gumaachi isaanii olaanaadha. Dhaloota dhufuttis immoo dabarsuun nurraa eegama. Egaa sirna kana yookaan immoo aadaa goobeef shinooyyee egaa akkuma isin biraan geenyutti itti fufneeti kan inni jiru. Nu waliin tura daawwadha. Waan hin jiru biyya keenya dhowwaan hin jiru. Waan hin jiru biyya keenya yartuun hin jirtu. Sagantaa kana bifa kanaan asitti walitti qindoofnee kabajuun keenya nuuf hiika guddaa qaba. Keessattuu magaalaa guddoo Oromiyaa kan taate Finfinnee keessatti aadaa keenya magaalarraa bahee gara baadiyyaatti gara magaalaatti deebisuu keessatti gaheen ayyaana kanaa guddaa waan ta'eef sagantaa kana bifa kanaan biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa dhaabbata piroomooshinii boraatii wajjin ta'uudhaan qopheessee
hawaasni keenya aadaa isaa duudhaa isaa ganamaatti akka deebi'u gochuudhaaf hojiin hojjetame guddaadha. Ayyaana kana gara fuulduraattis bifa kana caaluun Finfinnee keessatti dargaggoonni keenya kumaatamaan lakkaa'aman bahanii akka isaan kabajan gochuudhaaf koomitmentii guddaadhaan kan hojjennu ta'a. Oromoon kitaaba seenaan barreessee adabu malee seenaa gurguddaa addunyaa kanarraa qaba. Yeroo baay'ee ragaa barreeffama waan dhabnuufidha. Yaa'oo jaarraadhaan dursina osoo hin taane baroota lakkoofsate waggaa 600 dura sirna mataa keenyaa qabna. Akkuma gadaan yuuniskootti galma gobee fi shinooyyee aadaawwan akka ateetee buttaa akkasumas ateetee ayyaanaadha ayyaana loonii kan jedhamu Oromoon hin qaba. Kanas immoo sadarkaa addunyaatti beeksisee kabachiisuuf wanti inni gochuu qabu wal dhaga'uu qaba. Dhaloon iddoo jirutti barachuu qaba. Wal jala yaa'uu qaba. Ilaa fi laamee wal geggeessuu qaba. Rakkoo biyya kanaa keessatti uummanni keenya yoo wal jala yaa'e wanti inni injifanne hin jiru. Oromoo itti agarsiisu malee hin barsiisan. Aadaa akkasii qabna wanta argine immoo haalaan qabachuuf wal dhageettii qabaachuudha. Yuuniskoo dabarree wanta barbaadamu galma barbaadamu ga'uu akka dandeenyu abdii qabna. Garuu wanti guddaan Oromoon gandaan lagaan wal qooduu dhiisee yoo sagalee tokkoon afaan tokkoon wal jala yaa'e galma yaadamu akkasumas yuuniskootti daballee aadota keenya guutummaa guutuusaa akka mirkaneessinee galmeessinu abdii guddaa qabna. Sagantaan Goobee fi Shinooyyee kun jala bultii ayyaana Irreechaatti kabajamuun isaa nuuf hiika guddaa qaba. Ayyaanni guddaa fuuldura keenya jiru kan magaalaa Finfinnee fi akkasumas hora Arsadeetti kabajnu fuuldura keenyatti qophaa'aa jira. Kanaafis uummanni Oromoo qophii gahaa gochaa jira. Asumaan ayyaana gaarii, ayyaana jaalalaa, ayyaana ulfinaa kan itti tokkummaa keenya ibsinu, kan itti daangaadhaa hanga daangaatti tokkummaa uummata Oromoo ittiin calaqqisiisnu akkasii ta'u hawwaa baga ittiin sin ga'ee ayyaana gaarii siniif haa ta'u jechuun barbaada. kabajamtoota daawwattoota keenya egaa kaarnivaalaa Goobee fi Shinooyyee isin biraan gahaa turre egaa haga ammaatii ture. Kaarnivaalli kun egaa waggaa arfaffaaf barana kan inni kabajamaatii jiru. Waggoota sadiidhaaf feestivaala aadaa Shinooyyee fi Goobee jedhameeti kan inni kabajamaa ture. Egaa bara kana immoo gara kaarnivaalaatti feestivaalarraa gara kaarnivaalaatti jijjiirameeti kan inni jiru. Kunis egaa shamarranii fi dargaggoonni aadaa Oromoo calaqqisiisuudhaaf agarsiisa sirbaa yookaan agarsiisa ragada garaagaraa kan godinaalee Oromiyaa keessa jiran hundumaa naannoo Oromiyaa keessatti godinaalee argaman hundarraa walitti dhufuudhaan kan isaan magaalaa Finfinnee keessa socho'uudhaan aadaa kana kan calaqqisiisaa kan isaan turani. Egaa qaamni irraa jalqabee kan inni adeemsifamaa ture yommuu ta'u guyyaa har'aa egaa cufiinsi isaa giddugala aadaa Oromoo bakka hooggantoonni biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa fi maltiimiidiyaan aart piroomooshinii argametti kan inni cufiinsi isaa adeemsifamee jiru. Kunis egaa qophiiwwan garaagaraa sirna eebba abbootii gadaa akkasumas immoo haasawaan garaagaraa agarsiisa dargaggootaaf shamarraniin taasifamu akkasumas immoo gubaan damaraa adeemsifameeti kan inni jiru. Egaan daawwattoota keenya qophiin nuti si biraa gahaa turre kuni akka isin bohaarsee akka isin bashannansiise abdii guddaati kan nuni qabnu. Ergaawwan darban keessaa egaa aadaan yookaan agarsiisni aadaa Shinooyyee fi Goobee kun akkuma sirna gadaa fi akkuma ayyaana Irreechaa galmee UNESCO galmaa'ee hambaa ta'uudhaan dhalootaa dhalootatti darbuu akka qabullee ergaan dhaamameetu kan inni jiru. Kunis immoo egaa imaanaa uummata Oromoo daran irra jiru hundarra jiru
akka ta'e illee ibsameeti kan inni jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii nuti isin biraan gahaa turre daawwattanii boohaaraa bashannanaa akka isin turtan abdii guddaa qabna. Egaa qophiin nuti isin biraan gahaa turre kana fakkaata. Qophiileen keenya kan biroon itti fufu turtii gaarii baga geessan.